sirriitti akkanatti ol seenuu qaba jechaadha. Akkanatti ol seensiftanii booda jecha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة تغينا كم يرتون غينا ربي وكم سنيرتان زنا كو إيجار فيديو تكو كبر سني دي هاد تنجرا راس فيديو ما ومبرسيسو جرا يشارا كم بيكمو يروح دو وانتو تا فايدة نفكمان كبر سني دي هاد راس فيديو ما كسيتين سنت دي بيشارا فيديو جيس وانتو تا كميتي الكان كنا يروق بابا كيستي هذا سلباتين أدي سودان دينا في هفورة يكان شروف كا أفان كنا كمين برا بالله سودان دينا كجرو فيديو بابا تكو كبر ديسيني بدي هاد يجرا أنك تمر فيديو كنا تنفعنا بو أنا فرّا كنا أسوأ كم فيديو تندبرين دورة جيشارا نموني ماتي كنا تقول بعدين سبسكرايب وشوران كم يوتيوب كنا تي channel كنا تكوتا شيني جيشا ورون دوران ماتي كنا تادن جيشارا لايك شير وشوران نجيبيسا شيني جنا فيديو نراكوني باي فيديو أجايبات جيشارا فيديو باي وان فايدة كبو جيشارا هارو مسل باتا إن منتو تا منانو كنا تأرجع منرا كميتيل كان كنا yeroo gabaabaa keessatti addeessuu dandeenya kan jedhu viidiyoo gabaabduu takka isin agarsiisa jechaadha. Hanga xumura viidiyoo keenyatti nu faana bu'a. Asumaan yaada qabdan komentii jala nu barreessaa, gaaffii qabdan qeeqa qabdan komentii jalatti nu barreessuu hin dagatinaa isiniin jecha gama viidiyoo kiyyaatitti isin dabarsaa hanga xumuraatti na hordofaa. Egaa akkuma beekamu jechaadha kuno loomiidha. Loomii jechaadha yookaan tuuttoo akkuma argitan kuno asiin faama jechaadha. Faama yookaan ammoo kasala jechuudha. Kasalarraa kasala itti aansitanii akkuma beekamu jechaadha kuno fayyadamtuu ilkaanii jechaadha. Siginaal jechaadha. Siginaala fayyadamna. jalqaba irratti akkuma argitan kana jechaadha ono loomii tuuttoo itti murannaa. akkuma argaa jirtan kanatti kuno jechaadha loomii cuunfina jechaadha jalqaba. kuno akkuma argitan kanatti loomii sirriitti jala cuunfina. Loomii bishaan isaa jechaadha. Bishaan isaa qofa fayyadamna. qulqullina qabu jechaadha. Kun akkuma argitan kana jechaadha bishaan loomii qofa jalaa kun baaseeti jira jechaadha. Amma itti aansuudhaan kun akkuma argitan jechaadha faamaa yookaan ammoo kasala akka reefisan jechaadha daakeetiin fidee jira jechaadha. Daakee kun akkuma isin argitan kanatti bishaan loomiitti dabala jechaadha. Kun akkuma argitan kanatti jechaadha. Itu video faidah kau bicara itu wan akka gaaritti yeroo gabaabduu keessatti daqiiqaa 15 20 keessatti ilkaan keenya bifa salphaa ta'een gara adii aananitti deebisuu danda'a jechaadha. Hedduu viidiyoo salphaadhas hedduu viidiyoo faayidaa qabuu danda'a jechaadha. Akkuma beekamu loomiinis baay'ee bu'aa qabeessa jechaadha. Ilkaan keenyaaf akkasuma afaan keenya kan shurrukaa dha'uuf yookaan ammoo kan afuura dha'uuf jechaadha. Baay'ee bu'aa qabeessa waan ta'eef viidiyoo kana sirriitti itti fayyadamuun barbaachisaadha jechaadha. Akkuma beekamu amma akkanatti bishaan loomiitii fi kasaallee eega ol seeneetiin jedhee booda deebitanii
kuno signal fayyadamnu kun akkuma isin argitan kanatti rigduu ilkaaniiti jechaadha. Xiqqoo isattis itti daballaa jechaadha. Ammas isaanis waliin dhoofna jechaadha. Kun signaalidha. Signaalii fi loomii kasala deebinee akkanatti walitti massigoona jechaadha. Akkuma argitan kanatti sirriitti wal fudhachuu qaba jechaadha. Akkuma dura isin tuqetti hedduu viidiyoo baay'ee gaariidha. Kun akkuma argitan kanatti jechaadha. Signaal sirriitti wal fudhachuu qaba. Hedduu viidiyoo baay'ee bu'aa qabeessa bu'aa qabeessa kan kennaaf an ofii waan fayyadamee argate jechaadha. Hedduu kan kennaaf bu'aa qabeessa jechaadha. Maaltu kasala signal loomii jechaadha. Yoo barbaachisaa ta'eetiin jedhe ashaboo yookaan soogidda xiqqoo dabaluu hin dandeettanii yoo hin daballes hamma rakkoon qabu jechaadha. Kun akkuma argitan kanatti kana sirriitti miidhagee jira jechaadha. Bishaan loomiitii fi kasala deebi'ee immoo rigduu ilkaanii signal jechaadha. Sirriitti miksii goonee irraa kan goonee jirra. Egaa kan jaayiza ta'eetiin jedhe booda finnee rigduu ilkaaniitiin kunoo rigduu ilkaanii ni argitanii rigaa ilkaaniitii fayyadamna jechaadha. Kun akkuma argitan kanatti rigduu ilkaanii fayyadamtanii maaliif torbaan yeroo hundumaayyuu jechaadha. Ganama yeroo hundumaayyuu waan kana fayyadamuu ni dandeettanii kun akkanatti guddiftanii yoo dalaydhan jechaadha. Hedduu isin fayyada waan ta'eef dalaydanii yoo keettanii qadaddanii keettan ganamuu fayyadamuu ni dandeettan jechaadha. Torbaan tokkotti akka isin barbaaddanitti ilkaan keessan addeessuu ni danda'a jechaadha. Torbaan tokko gaditti sababa garaagaraatiin namoonni tokko hafuurri dhabuu mala ilkaan sababa sigaaraa aarsuu ta'uu danda'a. Wantoota garaagaraatiin ilkaan keenya baduu waan danda'uuf waan saniif baay'ee bu'aa qabeessa jechaadha. Egaa kana gootanii geessitan booda jechaadha. Kun akkuma argitan kanatti rigduu ilkaaniitiin ilkaan keenya riinaan jechaadha. Ilkaan keenya akkuma argitan kanatti kunoo itti riinaa jechaadha. Sirriitti akkuma dura signaal fayyadamnu sanitti hedduu nu barbaachisa waan ta'eef kana kan gochuu dandeettan ganamuu jechaadha. Ganamuu galgaluu ganama yaa akka hirribaa kaa'ameen jechaadha fayyadamuu barbaachisaadha. Akka hin daganne immoo loomiin bu'aa qabeessa baay'ee waan hundaafuu bakteeriyoota hedduudhaaf baay'ee barbaachisaa waan ta'eef fayyadamuun barbaachisaadha jechaadha. Kasallees akkasuma baay'ee bu'aa qabeessa. Irra caalaatti wantoota amma akka kanaa signaal kana caalaa waan nu fayyadu kasala jechaadha. Ilkaan keenya addeessuu keessatti bu'aa guddaa shoora guddaa taphata. Kasalli baay'ee barbaachisaadha jechaadha akkuma beekamutti. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo narraaf qabadhee isin dhiyaadhe kana fakkaata jechaadha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura isin jecha. Namoonni gara YouTube keenyatti haaraa dhufaa jiraattan subscribe gochuudhaan warroonni duraan maatii keenya taatan ammoo like share gochuudhaan yaada qabdan koomentii jalatti nu barreessuu hin dagatinaa isin jenna. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti horaa bulaan.